Osoo jedhu bakka wallaahi laatiin birrii 7,000 asii jechuu akka Dubaayitti birrii 7,000 guutuu isaa birrii taaksiitti hawaalaa homaa homaa qabate sa'aatii ammaa kana birriin gadi bu'ee jira. Gaafa 48 irraa qabee ila haga amma 47tti gad deebite birriin. Okay, birrii 7,000 biyya kanaa. Birrii 7,000 biyya kanaati. Thank you, achumatti dhaabi. Rasiinni na harka jira guutuu. Dhaabadhu, dhaabadhu, qoy, dhaabadhu, dhaabadhu. Achirratti dhaabadhu. Ani baaba miti. An nama barnoota barate waan ta'eef asumatti si dhaaba, dhaabadhu. Fakkeenyaaf atiin tuni na gargaarii biyya galitti dalagadhaa dalagachuu barbaadaa jetteensaa ka birrii biyya kanaa 7,000 qabdu maal gochuu gargaarsa nama gaafatte? Birrii 1,300,000 si qarqaara naan jedhe. Bargara laafoo 1,300,000 argatuuf 300,000 baafte diraama 7,000. Birriin 7,000 jechuun yoo xiqqaatee birrii biyya kanaa 7,000 jechuun yoo xiqqaatee 300,000 fi homaa. 300,000. 300,000 fi 300,000 fi homaa. 7,000 baasee itti bara obboleessi kee 7,000. Maarree baay'ee si kaa 50n baay'ee si. Rabbiin irraa beeku. Birrii biyya kanaa moo? Birriin kuma Yaa, okay. waliin hojjennu. Yaa. It's okay, bakka waluma bira dhiisa. Okay, dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Fakkeenyaaf maatiin kun gargaarsa gaafatte gaafinni kana galchisin jedhee dhawaatumaan sitti deemu sani maaliif hidhanuu dhabnaan si gaafadhe hin qabuuti. Keetumarraa naa galchii miliyoonuma san keessaa murattamaa jedhaniin. Badagara laafoo isi amma ati amma waa'ee isii yaadin ka biraatu nyaatama. Akkas jennaani ani family hin qabu Itoophiyaa keessaa. Ani eenyummaan kiyya guutummaatti ka jiraadhu Ameerikaadha. Ani nama Itoophiyaa keessaa hin qabu naan jedhe. Jennaan okay, ati nama Itoophiyaa keessaa hin qabdu, warra karaa irraa ka kaastu kana hoo akkamitti kaastaa? Jedhee gaafadhe. Jennaan sunni warra qirincaafi isaa ijoollee Ameerikaa jirtu akkasitti ergina malee sitti fakkaachuu danda'a. Obboleessoo, mucaan Firaa'ol Itichaati miti, sagalee isaallee dhageeffadhaa sirritti. Sagalee jijjiiratee haasa'a beektaa? Message inni itti barreessu qofarraa hin hubatti ture. Amma ani Jamiilaa birrii naa deebisuu Firaa'ol jechuu kiyyaa miti. Gurballeen Firaa'ol jechuu kiyyaa miti. Gowwoomsaa jiranii fakkaatanii Firaa'oliin fakkaatanii gowwoomsaa jiranii. Kan biraa anama nama meeqa, nama afurtu natti himate akkanatti. Hunduu akkanumatti hima nyaatamatti. Birrii Itoophiyaa birrii xixiqqoo gaafata dura laal gararraa. Birrii xixiqqoo gaafata, kana galchii, kana galchii, akkana godhii, akkas godhi, maal si fo'annoo isinii bana kun sagalee isaa isinii bana. Firaa'ol Itichaa yoom akkanatti haasa'e rabbi jedhe. ሲመችሽ በኢሞ ደውዪልኝና ያለውን ነገር ላስረዳሽ። ቆጣጠረው እኮ account ኡን እዛው ኢትዮጵያ። Afaan Oromoon barreessa. አለማየሁ ነው የሚቆጣጠረው። አዎ እሱ ነው፣ አለማየሁ ነው የሚቆጣጠረው እኮ account ኡን እዛው ኢትዮጵያ ክፍያ ስለሚከፈልሽ በዛ ነው የምታስገቢው። እሺ ምንም ችግር የለውም። እንዳገኘሽ ደውዪልኝ፣ ችግር የለውም፣ እኔ አስረዳሻለሁ። እሺ ቆይ እስኪ ቆይ አንዴ ልሞክርልሽ። እሺ አብሮ የሚሰራ ልጅ ነው። ችግር ይኸው የኔት እንዳትሳቀቂ፣ እሺ ከዚህ ላኪለት፣ በቃ ችግር የለውም። እዚሁ አብሮ ነው ያለ፣ አብሮ የሚሰራ ልጅ ነው። ችግር የለውም። እሺ Mana follow godhu. Cettu osoo mana follow godhu addaraa galchee. Dhageeffadhu, sagaleen isaatu wallaahi billaahi Firaa'ol Itichaati. Sagaleen maanu an Firaa'oliin sirritti. Oi baaba hawaan na ajaa'ibu bari. Obboleessi biyya Arabaa waggaa meeqa gartaati? Waggaa arfaffaa keessa jira, sadi fixa. Dura birrii xiqqoo gaafata gara laafu ati quban qabdu ijoolleen homaan beekan dhagaye. Amma isii waa'ee isiitii miti ati kaasa'uu qabdu gara laafoon. Miskiinni bira akka deebitee nyaatamtee hin nyaatamneef namni nama dogoggorsiisaa jira maqaa namaatiini. Namni si jala jiru dhibba meeqa? Na jalallee amma 300 jira, si jalallee hin jira. Namni kun hundi irraa hubataa deema. Deebi'ee ka biraan nyaatamu. Ergaa kana dabarsi obboleessoo. Mucayyoon nyaatamtee jirti, nyaatamtee. Dhaga'i, ergaa kana hin dabarsinu. Hin dabarsinu. Isin warri maayyimiin dhala iyyaa oolaa malee ani የተከበርኩ ትልቅ ሰው ነኝ። Maaliif hoo jettee Waa'ee tillikinnatii keetii maal? Dhaga'i, akkasitti himna, tilkatti himna. Dhalaani dhiiratti birrii hin kenninaa. Dhiirri birriif jettee isin hin jaalattu. Dhiirri akkana taate jennaan diddee akka jirtuun dhalaan guutuun record isii machibsa maddilleen dhufti guutuun ta dhiira himattu. Ummata Rabbi abaare, ummata Rabbiin faallaa deebise maal naa godhi isaan gorsan tokko. Lammaffaa, amma tun jechuudha. Hanga birrii 1,000,000 fuutee birrii namaatiin nagaddee haftaamii nu taatu sani birrii 7,000 san kunoo daa'imman qabdi, kunoo jaarsa bar jaarsa cubbise, jaarsachi ijoollee waan sooqiddaan bituuf dhabeetiniinin gandawana qixxaatti kadhataa, isiin immoo asii haftaamii taatee galtee 1,000,000 suuqii bantee akkatti keessa nu dhaabachuu. 1,000,000 suuqii banamu maal inni ijoollee Badagara laafo, badagara laafo. Is Namni no. Habiibi kiyya, takkatti mana dhaggeeffadhu. Namni si Rabbiin amma fakkeenyaaf si beeksisee waan namni jedhullee daftee itti naqqaatee maal jetta. Rabbiin ijaaba itti godhee kama waan arganne kana itti fakkeessee ta qooxarraa fudhadhatti ta ukataa buutee ta'e sii gala, obboleessa kiyya. Amma ka biraa hin nyaatamin irraa baratuu jechaa jirra malee nuti mucayyoo mallaqa nyaatamtee jirte, obboleessa inkitti godhamtee. Tokkoffaa, mucaan Firaa'olii miti. Firaa'oliin akka hin taane haala kana mucaa Amaanu'eel Gaaddisaa jedhamu nama torbanna himate ani. Firaa'oliin gaafadhee nama si himata jedheeni qaamaan na bira dhufee sagaleen viidiyoo maal godhan beektaa? Viidiyoo ati tanaan dura haasoftu kunoo viidiyoon sii baya jedhanii bootomiin iimoon viidiyoodhaan achirratti qabanii, okay, akkaataa saniin itti dubbatan. Obboleessoo, namni gowwoomaa jira, akka hin gowwoomneef nu ka dubbataa jiru. Atis ergaa kan kee yoo dabarfattu si ati beeyte Rabbuma of si beeksise, kanallee Rabbuma of wallaalchise. Ati beekaa taateef ilmoon tee waan taatu hin beektu, hubannoo kenniif ijoollee waan taate. Gabaabaa garanarraa dhoggitu garanatti tarti, garanarraa dhoggitu garanatti tarti. Ijoollee kana sila waggaa meeqa isaan gorsa natti hime tokko bi'aansi waggaa 6 TikTok karra dhufanii kara arrabaatillee naa ta'u systemiin waan isaan baasu, gara nagaatillee naa ta'u waan isaan baasu. Maa waa jaalalaa kun amma jaalalaa miti bar. Amma isiin birrii 1,300,000 fudhadhatti 350,000 dhabde. Obboleessoo, itti fakkeesse, bakka seexanni waan nama hin goone hin qabu. Waggaa 4 kana keessatti isiin 1,000,000 hojjettee biyyatti waa qabachuu dadhabde. Bannaati wanti abbatti mul'ate sanumatu isaa beekumsa. Kana kaasin barii gara badiit irratti nama itti odoo tana asitti raggaxxee rifachiiftee gabbuufte taanuu akkana godhan jetti dhaltuun takkitti. Arrabsoo yoo taate namni natti waanya jedhaa bar. Amma dhugaa itti himte ila haala kanaan isin gowwoomsani. Firaa'ol Gaaddisaa onlinii nama yoo direct face to face si dhufe malee imo fi WhatsAppiin sin dubbisu, haala kanaan mallaqni Firaa'ol itichaa gaafatu hin jiru yoo jenneen akkasinoyyu. Hayyee, ati gorsi obboleettii tiyya, Rabbiin galannaa ga'u, baga si nyaatan, alhamdulillah. An gorsa itti gorsa dhaggeeffadha. Abboo, nama maraataaf nama annoo amma sa'a saayikoolojii namaa eegate. Ati gorsa dhaggeeffadhu, calise kunaani. Baba, ani turjumaa fi bakka san dhaqee nyaatamne naa dabartiif malee tiyya fudhattee na jalaa baddiif miti, waan tokko onni isin naa beekuu qabdan. Fakkeesse, uummanni seexana qaba, obboleessa kee 666 uummanni. Wanni isin naa beekuu qabdan, baba, ani haadha ijoollee lamaatti. Waggaa kana muluu mana Arabaa jira. Ilaa hagam sa'aatii kana. Baaba, amma inni boottuuf birrii naa guuraniif himi, birriin guuramu hin jiru nyaataan. Birriin guuramu hin jiru bar. Birriin takka birriin guuramu Wanni jiru. sii beeku tokko hin jiru hin boonnutti. Waa isii gargaaraa jirraa nuti amma isii fi miti gargara laafu ani Gorsi qajeelchaa. Kanaaf inni dhaggeeffadha. Si wanni boottuuf kanaaf inni wanni biroon. Obboleettii, tokkoffaa na dhageeffadhu. Itti Mallaqa birriin kana jiraniini. dhageeffadhu. Jamiila. Nagaa. Tokkoffaa, ati viidiyoo bahi jennaan viidiyoo bahuu ka diddee fi mul'achuu ka diddee fi tokkoffaa mallaqa kana dogongortee nyaatamtee beektee nyaatamtee nyaatamteera. Firaa'ol Itichaas 3,500 followersii qabatee biyaansi gaafa akkasitti sitti haasa'u, barreeffama akkasii gaafa si barreessu shakkuu qabda ture. 25,000n, 35,000n, 85,000n akkasitti birrii xixiqqaa galchite, 350,000 galchite akkana viidiyoo baya gara laafoo bakka qoy gara laafitti. Ajandaa godhadhee deemi. Laa, wallaahi ajandaa fi miti. Eessa Isuma deemta? tanaa hubachuu. Viidiyoo si baananii eessa deemta? Kalaas mucattii qurxi qurxi itti miti. Ila ani ba'e nan ta'a jechuun liibii nama wajjin hawwii hin qabu. Mucattii garaan balleessini, obboleettii tiyya duute birrii guurree reeffa kee ijoollee teetitti galchina malee baaba yoo birrii takkittii sii guure mana katti argee dhageennaniin ni kaasidhachuu jedha ረግጠዋለሁ። Maa baabaan ijoollee akkaataa kanaan nyaatamte birrii guuree ረግጠዋለሁ። ምክንያቱም wanni isin akkatti hirkifattanii boottaniif birrii isin haa guuraniif. Namni tokkichi birrii sii guuraniin birriin hin jiru. Rabbi fayyaa si haa kennu, qoy geeffadha, itti geeffadha qoy. Rabbi fayyaa si haa kennu, Rabbi sabrii si haa kennu, daa'imman maashaallah amma si jaaladheeran jechuun TikTokii kee gasseenee ilaalee wallahi bataami si jaaladheera. Maaliif si jaaladhe beektaa? Qorfoddaa fokkattuu dubartii ammaa kanaa miti. Smartiidha. Smart number one. ምክንያቱም atiin tun heerumtee ijoollee lama qabda, osoo duute iyyuu seenaan qabdu. Ani dubartii heerumtee tidaarii qabattee jiraattu as gubbaadha jirtan መንግስት ናቸው. Walabaddee waslaattadhan karaa gubbaa deemu kanaami. Birrii 3000 kana አንቺ በጣም smart ነሽ 7000 kana jechuu baatii meeqatti deebista beektaa? Okay? Baatii meeqatti deebista beektaa? Baatii afuritti deebista. Baatii takkaa 1500n dalaydaa. Baatii lammaffallee 1500, 3000, baatii afuritti 6000 deebistaa. 10,000 sadaqaa keessaa baafta akka addunyaa rabbiititti jechuudha. Smart ነሽ. Wannummaan as baattee live irra teettee, live fuuldura teettee boottee ijoolleen si waraabbattee viewn si qabatuuf takka hin jiru. Viidiyoo kee gadi cufadhu. ባባን አመሰግናለሁ፣ ወዳለሁ። ኑርልኝ የኔ አባት ትልቅ ወንድሜ jedhiiti amazagganii gadi bu'i. Kana booda wanti si dhabuusallee hin jiru. Namni biraa hoo isirraa maal barata gara laafu? Namni biraa moo? Namni biraa faaxeen rabbitu abaare dhageessitti himaa. Baaba ati xalayi. እኔ ከባድ ሰው ነው አትጥለኝ። ፋጤን Ansi jibbeeti miti, amma ka biraatii dhaamsa dabarsa ani kaayyoon kiyya. Wanni dubartii dabarsu hin jiru, dhagahi. Faaxee rabbi jibbe. Maaliif jibbe beektaa? Rabbiin bar nu caalaa jara jaalatee jara filatee jannata galchee beektaati dubbii kana. Ummata kokkee ofii qaqqabuu dadhabee rabbiin harkaa mallatee bayan maal gorsaan? Ibdina kindaan ta'e. No. Ijoolleen biraa isirraa maal baratuu qabanii? Maan gorsu dubartiin rabbiin harkaa yoo mallattee baate obboleessi yoo maan gorsan hin dhiisanii. Akka barbaadetti haa jiraattu. Nama rabbiin harkaa mallatete rabbiin jaaltee gorsitaa? Bar rabbiin isin jaannata isiniin malee jaannata kana keessa taa'aa jedheen lakki hin barbaadu jedhanii muka tokko nyaatuuf didanii mallatanii harkaa ba'an. Maal godhan? Duudaa maxxanuu kun maal waa jiru haa yookaan? Waa maraaree amma waa maraaree ka hubannoo hin qabne, ka waa takka quba hin qabne, ka amma gara laafollee baabaa itti fakka tokko kalee galgala waan naan jee ageettee live anumatti as seene abbo natti hoyyoo seenu viizaa kiyya mana erguu diddee naan jedhe. Viizaa maali? Maal boo akkanuma na nyaattee calliftaa viizaa kiyya naan ergituu naan jedhe. Messi.